keessattuu yuunaayitid isteetsi yeroo isaan dhufanii isinii dhiyeessina jennee waadaa isinii gallee turre. Garuu sababa adda addaatiin itti milkoofne turre. Har'a garuu obbo Baqqalaa Garbaa qabannee dhiyaanirraa ce'umsa sirba kanaa booda walitti deebina nu wajjin tura. Gabarre bulu dadamne male kawe agari tulu kawe agari tulu maltuba tayo agari male dino bini do dani halagani do dani kokol pabienya chisumale male yakere sabo gari mogari kae aletti gale mogori kae ba aletti gale andarbes gara gamna akannu fosko ba gamna suthuma jenne dubanna male mano mashana na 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 mama galla noramo gotta wali na na Mi dia jolli shavano nen tira lanci se ma che la bandane ma to camnuda me a jolle ma la casa mamme bara la casa mamme dire na mali camna cane bia bane namni bia ba a jolle mi ci savale ne rabu ya di male alo to nambar orri famena fumano Lafti kesi ragada, mirra kesa kotanna, kesi kenya smarada malo, mirra kesa kopalla. Kangara amada kabu, nakka mirra bebula, basastu lammi kesa, mobega nuburgura. Basastu lammi kesa, kabesa bagesa, indu pannu fimale, mindi garako kesa, jira garake kesa, ini manne evambale. Abbia mora di pa che la longa che sania jolle che ne gonna ma di va ma cammino de sani ma cammino de sani ma kabajimtoota daawwattoota keenyatiif dhaggeeffattoota keenya akkuma seensa irratti ibsuu yaale obbo Baqqalaa Garbaa kaleessa gara United States America dhufaniiti jira. Egaa kaleessa siniif dhiyeessuudhaaf yaalii goone itti milkoofne. Har'a garuu turmaatii yeroo gabaabaatti obbo Baqqalaa Garbaa wajjin goona. Sababni isaas hojjaa hedduu waan isaan fuuldura jiruuf yeroo gabaabduudha kan isaan wajjin turtii goonu. Obbo Baqqalaa Garbaa egaa gara Ameerikaa kaabaatti deebitanii baga nagaadhaan dhuftanii anaa dhufu jedha. Fayyaa ta'a isinillee baga nagaan nu eddan. Hayyega obbo Baqqala akkuma sila himee kaleessa sinii dhiyeessuudhaaf yaalii goone akkuma nuti sinis beektanii itti milkoofne. Gama biraatiinis immoo obbo Baqqalaan yeroo dhufan simannaa ho'atu godhamaaf jedhameeti eegamaati ture. Sababa kanaan keessattuu komuniitiin gara Washington DC jiran kuni maaliif callisan kan jedhu komii tokko tokkotu deemaa jira. Mee kanarratti erga waajjirtanii booda gara sittaanutti darbina. Haa ta'u fayyata akkuma jedhame. Kan nuti Finfinneedha kaanee gara Washington DCtti imala jalqabuun kan nurra ture jimaata caamsaa afur ture. Tikeennis kan nu murame akka sanaan ture.
Atamu yu male jimata chamsa afur akka faranjiti jechuda alkan kesa saati torba abdagi ka shani ti finne direti yara raka wutu nurra ture kanaf durse saati ware boda chitti gale waitan gafaddu sirri da tikenni harra galgala saati torba ratti edemsi jedani atamu yu male ambasisa amanu dadabetani baka brail tanu tele raketani tiketa sanarra deebi'een gaafadhe gaafan gaafadhu garuu mee afur jechuun sa'a ja'a irratti raawwata kanaatiif sa'a torbaa fi daqiiqaa shanitti deemta yoo ta'e mee shan galteetta jechuudha yookaan caamsaa shan galteetta jechuudha kanaatiif imalli sa'aatiin sa'a darbeera jechuudha xiyyaaraarra ittiin deemuu hin dandeessu jennaan egaa namoota warra ispoonsar nu godhan waliin xiqqoo egaa waliin bilbilee booda ariifannee yeroo suma tikeeta biraa murannee xiyyaara biraatiin xiyyaara isa duraatiin ala xiyyaara biraatiin gara Finfinneetti Finfinnee irraati sa'a afurii fi walakkaatti jalqabnee imallee sababii kanaatii fi yeroo jedhameetiin dura kana nas galee otoodhuma asitti simannaa na godhamuudhaaf simannaa guddaa na gochuun tu barbaadameera ta'eyyuu sababii kanaatiif xiqqoo gufachuun oolu natti fakkaata. Garuu wanni guddaan simannaa sana dura natti himamee ture naanii Itoophiyaanonni Washington DC jiran simannaa guddaa kan mootii tokkootiif ta'u nu gochuudhaaf anaa fi Iskindiriif akka karoora akka qabanii fi isaanis akka nu eegaa jiran nutti himanii turanii. Haa ta'uyyuu malee ani simannaa akka kanaa akka hin barbaanne itti hime sababiin isaas namoonni argaman akka malee hedduu kumaataman kan lakkaa'aman ta'uudha kanatti himame namooti kun immoo yeroo dhufan miiraan namoota guutaman ta'uu danda'u alaabaa adda addaa alaabaa mootummaan hin eeyyamnellee baatanii dhufuullee ni danda'u kanaatiif dhaadannoo isaan dhageessisanillee tariiti ani iddoo sanatti argamuun koo kan na gaafachiisullee ta'uu ni danda'a jedhee sababii yaadeef biyya kanatti immoo deebi'ee biyya kanatti hin galaa seera biyya kanaatiin hin bulaa jira sababii kanaaf simannaa akkanaa keessatti argamuun anaaf na rakkisaa nan barbaachisu qaama simannaa kanaa keessatti ta'uu hin barbaadu. Nama kana to'achuun hin danda'amu wanta ta'uu fi waan dubbatamuu fi waan achitti raawwatu to'annaa isaallee namni danda'u hin jiru waan ta'eetiif waan kanarratti ta'u waan qofa hin qabne keessatti qooda fudhachuu hin barbaadu jedhee tan ofuma kootiin xiyyaara biraatiin deemuudhaaf murteeffadhe durumaan iyyuu jechuudha. Kana malee dhugaatti yoo ta'e simannaa guddaa nu gochuudhaaf bilbila iyyuu yeroo baay'ee tun achiin ka'een guyyaa sadii guyyaa afur dura. Bilbilanii natti manii simannaa akkanaa akkanaas ni goona sa'aatii akkasitti nama kumaatamaan konkolaataa dhibba haganaa ga'utu iddoo sanatti isin eega jennaan hin barbaadu jedhee sababiin itti meef simannaa kanaatiin ala ta'uu barbaade kan ammoo kan godhe anuma mataa kooti. Haa ta'uuti namoonni keenya oromoon iddoo kana jiran sa'aatii sanatti akkana achi galu sababii beekaniif simannaa ho'aanaa godhaniiru. Simannaa kana caalus hin barbaadun ture yeroonsaa yeroo hojiitti yeroo itti wal simachuuf wal geggeessuudhaan yeroo balleessinu riisoorsii qabnus balleessinus miti kana sababii ta'eef ani simannaa bakka kanatti na raawwateef baay'een galateeffadhe ga'aa ture innis immoo kan ta'e fedhuma koorratti akka hundaa'e beeksisuun barbaada. Gaarii dhagaa obbo Baqqalaa Garbaa hoogganaa olaanaa paartii koongireesii federaalistii Oromoo heddo galatoomaan jedha. Egaa hamma dhuftanii Ameerikaa jirtu mee kaayyoon imala keessanii maali? Asitti kan nu affeere Solidarity Movement for New Ethiopia kan jedhu dhaaba tokkodha. Dhaabi kun asuma dhaabbilee mootummaa Ameerikaa wajjiniin walii galeeti kan inni bakka kanatti kan nu affeere. Affeerraa kanarratti Itoophiyaan maal keessa akka jirtu garamitti deemaa akka jirtu Itoophiyaan gara gaariitti deemuudhaaf immoo maal ta'uu akka qabu yaada akka kenninuuf yaada keenya gaafachuu maree tokko tokko irratti akka hirmaachuuf sagalee nuyi qabnu dhaga'uu sababii barbaadaniif namoota hidhaarra turan
namoota akka Iskindir Nagaa, Andu'aalem Arraagee, Tamasgeen Dassaalenyii fi Yoonaataan Tasfaayee affeeramanii turanii. Oromoota keessaas Dajanee Xaafaa fi Addisuu Bullaallaa affeeramanii turanii. Haa ta'uyyuu malee anaa fi Iskindir qofaadha kan viisaa argachuu danda'e. Kanneen biroon hundumti isaanii embasiin Ameerikaa sababii viisaa dhoowwateef hafaniiru. Kanaatiif asitti kan argamu anaa fi Iskindir qofaadha. Dhimmi isaas immoo waa'ee dhuma Itoophiyaa, haala isheen keessa jirtuu fi fuulli ishee dura maal akka jiru, maal akka ishee eeggatu, kanarratti immoo hundumtuu maal gochuu akka qabu yaada qabnu akka nuyi kenninuufidha jechuudha. Gaariidha Obbo Baqqalaa Garbaa, akkuma jalqaba irratti beeksisee boruu qabee hojii hedduutu akka isin eeggatudha. Amma yeroo gabaabaadha kan wajjin turtii goonuu jedheetii beeksiseen ture. Mee boruu qabee iftaan sana booda maal hojjettu? Ammam gara Ameerikaa kana turtu? Karoorri isin kana waan manatti himtani alatti qabdan jira? Bori jalqabee dhaabbata Atlantic Council jedhamu wajjiniin walagarraa waarii booda. Isaan booda marii jalqabaa isaanii wajjiniin hin taasifna. Isaan booda iftaan yaada qabnu bal'inaan guyyaa nuti itti dhiyeessinudha. Gaaffilee qabanillee namoonni siyaasa biyya kana keessatti qooda guddaa qaban, imaammata biyya kanaa namoonni baasan, Itoophiyaa wajjiniin immoo michummaa jiru irratti namoonni hojjetaa jiran, dippiloomaatonni guguddaan bakka isaan itti argamanidha. Gaaffilee nu gaafataniif yeroo nuti deebii itti kenninee mareen irratti bal'inaan taasifamudha, sagaleen keenya itti dhaga'amudha jechuudha. Isaan booda gaazexeessota adda addaa wajjiniin akkasumas immoo mirga dhala namaatiif dhaabbileen falman wajjiniin walagarra. Kanaatiif torban kana guutuu bifuma kanaatiin dhaabbilee adda addaa wajjiniin haasa'uudhaan waa'ee biyya keenyaa mari'achuudhaan gara fuulduraatti maal akka ta'u akka qabu yaada wal jijjiiruudhaan nullee amma beeknu yaada keenya kan itti kennuu fi namoota wajjiniin mari'atti yeroo gaggeessinu ejjennoo keenyas immoo karaa pireesii adda addaa yeroo itti ifa godhannuudha jechuudha torban kun. Isaan booda uummata Oromoo keessumaayyuu akka mana hidhaa keessaa baanuuf dhiibbaa gochaa kan jiran qeerroo biyya keessa jiru hiikamuu keenyaatiif qooda guddaa shoora guddaa kan taphateen ala warra jiran biyya kana keessa yookaan biyya Ameerikaanii keessa warra jiran karaa adda addaan nu bira dhaabbachaa namoota turan qabsoo Oromoo namoota deeggaraa turan. Isaaniin kutaalee adda addaa irratti deemee galateeffachuun barbaada. Isaan duratti dhiyaadee nagaa harka fuudhuun barbaada. Gara fuulduraattis immoo akkamittiin akka wajjiniin hojjechuu akka dandeenyu waa'ee biyya keenyaa irratti maree kan itti gaggeessinu ta'a jechuudha. Gaariidha. Mee Obbo Baqqalaa, ammam biyya alaa kana turtu, kana biratti immoo hawaasa Oromoos haa ta'u amma hawaasa biyyattii sana maal irraa eegdu? Maal dhaamtuuf? Egaa kan nuti dhaamnu nuti biyya bilisoomtee, biyya uummanni ishee bilisummaa qabu, walqixxummaadhaan saboota biraa wajjiniin keessa jiraatu, biyya hundumtuu ulfinaan keessa socho'u, biyya duroomte akka ijaaramtudha, nagaa qabdu akka ijaaramtudha kan nuti feenu. Kanaaf namoonni hundumtuu akka nu bira dhaabbatan, qabsoo nuti gaggeessaa jirru akka isaan hordofan, waan beekaniin humna qabaniin akka isaan nu bira dhaabbatan, akka nu gorsan, akka nu qeeqan, kallattii akka nu agarsiisan, maal akka isaan yaadan akka beeknu marii yeroo itti gaggeessinu ta'a. Kanaatiif uummata keenya biyya keessa jiruun qabsoo keessan karaa nagaa gaggeessaa turtan bilisummaa yookaan immoo mirga xiqqoo haga har'aatti arganne keessaa xiqqoo see kan iftu sadarkaa kanarra ga'uu kan dandeenye qabsoo keenyaan ta'uusaa hubattanii ammas mirga keessaniif falmachuu, dubbachuu, karaa nagaa gaafachuu, hin dhaabinaa, waan argattan harka keessanitti qabadhaati. Mirga kana caalu argachuudhaaf immoo gara fuulduraatti jabinaan itti fufaa, hin jalqabame malee qabsoon hin xumuramne isa jedhuun dabarsuu barbaada. Warra biyya alaa keessa jiraataniin immoo nu bira dhaabbadda, nu gargaara,
lammiiwwan keessan biyya keessa jiran dararama isaanii akka xiqqaatuuf biyya isaanii keessa akka nagaa jiraataniif qabsoo isaan gaggeessan keessatti bira dhaabbadhaa. Biyya keessan irraa hin fagaatinaa. Biyya keessan iyyaafadhaa. Maalirra akka seen jirtu, garamitti akka deemaa jirtu iyyaafadhaati. Gargaaraa naannawanii naannawanii dhumni biyyuma ofiiti waan ta'eetiif kanarratti jabaattanii akka nu bira dhaabbattanii jedhee isaaniifis dhaamsa dabarsuun barbaada. Gaara dhagaa Baqqalaa Garbaa, akkuma jalqaba natti himtanii boruu kaaftanii hojiitti waan bobbaataniif qophaa'u sanirra jira. Kaleessa immoo karaadhaa dhuftanii. Kanaafi silaawaan biyya keessatti deemaa jiru paartiin keessanii yeroo ammaa kana sadarkaa maalirra jira, maal hojjetaa jira kan jedhu keessattuu simannaan yeroo mana hidhaatii baatan suni sinii godhamaati guddaa ture. Yeroo ammaa kanammoo gaa sochii maalirra akka jirtan sirriitti hin beekamu. Kanaaf kana kaasu kaafnee silaa otoo mari'annee natti tola ture. Yoo yeroo qabaattan kanatti dabaluu dandeessu yookaan dhiphina yerootiin kan ka'e marii keenya yeroo biraatti bulfachuu hin dandeenya hangama kiyyaan kanuman jedha yoo waan jettan qabaattan. Egaa fayyaa ta'e egaa keessumaa agartuun amma mana hidhaati bahe kun egaa mana hidhaa keessaati baheen booda hojiiwwan hedduu hojjennee jirra. Waajjira bakka adda addaatti banuudhaaf yaalii taasifameeru jira. Otuma labsiin yeroo atattamaa yeroo muddamaa kun labsa beetuma jiruyyuu haalli rakkisaa ta'e utuma fuula keenya dura utuma jiruyyuu qabsoo hedduu gaggeessinee jirra. Waajjira bannee fakkeenyaaf Adaamaatti banneerra, Amboitti banneerra, Jimmatti banameera, Shaashamanneetti banameera, Kaaba Shawaa Fiicheetti banameera. Gimbiitti inni duraan ture akka deebisee jajjabaatu ta'eera. Nageelleetti banameera. Roobeetti rakkoon xiqqoon nu mudate malee roobeetti banuudhaaf yaaliin godhamee jira. Ammas ittuma jirama. Bakkawwan adda addaattis waajjira banuun ittuma fufaa jira. Miseensa horachuun, namoota waliin haasa'uun, gurmeessuun, filannoo gara fuulduraatiif uummata qopheessuu ammoo jalqabneeti jirra. Kanaatiif uummata keenyaa wajjiniin yoo waltajjii irratti wal arguudha baanne iyyuu waajjirolee keenya keessatti wal argaati jirra. Hojii jabaa ta'edha yeroo gabaabaa keessatti kan hojjenne. Otoo labsiin yeroo atattamaa kun hin jiru otoo ta'e kana caalaa iyyuu hojjechuudhaaf ni dandeenya turre. Ammas immoo yeroo gabaabaa keessatti ka'ee uummata keenya gurmeessuu keenyaa fi hojii keenya bilisummaadhaan itti fufuudhaaf haalli nuu mijaa abdii jedhuudhaan as jirra. Kun yoo kan ta'u yoo ta'e labsiin yeroo atattamaa ni ka'a yoo ta'e anis biyya kana keessatti hojii koo dafee xumuree gara biyyaatti deebi'uudhaan kan barbaadu. Kanaatiif uummanni keenya ammallee waajjirolee keenya banaman keessatti dhiyaatee tajaajila akka argatu, waa'ee biyya isaatii akka mari'atu, waa'ee naannoo isaatii akka mari'atu, waa'ee nageenya isaatii akka mari'atu, waa'ee filannoo gara fuuldura isa eeggattuuf nama qopheeffachuu akka jalqabu waajjirolee keenyatti dhiyaatee kana keessatti akka qooda fudhatu kan dhaaba keenya jalatti hin gurmaa'in illee yoo jiraatanii namoonni akka isaan dhiyaatanii waajjira keenyaa wajjiniin akka isaan hojjetan dhaaba keenyatti akka isaan dabalaman qabsoo kana akka isaan finiinsaniif waamichan godhaa. Kanaatiif warri biyya keessa jiran kanuma quba qabaattanii waajjira keenya dhaquudhaan godinaalee hundumaatti yeroo gabaabaa keessatti hin banama sababii ta'eef akka deemtanii tajaajilamtan waa'ee biyya keessanii akka mari'attan isiniin jedheetan ergaa isinii dabarsuu barbaada. Atis carraa naa kenniteef baay'ee galatoomii. Yeroo gabaabaa keessatti immoo deebinee wal agarra jedheen abdii qabaa. Fayyaataa galatooma. Obbo Baqqalaa Garbaa, yeroo gabaabduu qabdan keessa nu kennitanii turtiin wajjin godhu yemmuu keessanii fi hedduu galatooma. Egaa hojii isin fuulduratti jiruttis akka milkooftanii abdii qabna. Egaa sagantaa kana akkasiin wal arginu qindeessuudhaan Dr. Henok Gabbisaa yaalii nu godhe hundumaaf asumaaniin galateeffachuu barbaada. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaaf dhaggeeffattoota keenya hedduu gaaffii akkasii obbo Baqqalaa nu gaafadhu jettanii duraanis gara keessatiin warri nu ergitan ammas karaa onlaayiniin karaa feesbuukii nu gaafataa jirtan gara fuulduraatti obbo Baqqalaa Garbaa wajjiniin turtii goone bal'inaanii dhimmoota adda addaa irratti kan mari'annu ta'a. Akkuma
kana jedhe ammatti reefu biyyaa dhufanii mormoo hojii guddaatu isaan eeggata. Kanaafi tormaata amma kana caala faana turuu hin dandeenye. Obbo Baqqalaa irra deebi'een ammas hedduu hedduu galatooma. Baga nagaadhaan gara Ameerikaa kaabaatti dhuftaniin jedha. Hojii keessanitti akka milkooftaniin abdadha. Egaa kanumaanan nagaan isiniin jedha. Hedduu galatooma. Fayyaata isinillee galatooma jarraa nu galataniif. Ayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenya turtii gabaabaa obbo Baqqalaa Garbaa wajjin goone gaa kanumaan raawwannaa akkuma sila jedhee yeroo biraa obbo Baqqalaa Garbaa isinii dhiyeessine bal'inaan kan mari'anni ta'a. Turtiin keenyarraa kanumaan raawwata fara'aan gama teeknikaatiin fara'aan Abdulsalaam ture anis Dajanee Guutamaa qophii biraa walitti deebina nagaan nu tura. Akka jettuun akka jettuun nama garree kootu saniini kootu saniini kootuun illee tolee yoo haramtee amte jedhiini amte jedhiini akka jettuun nama lambii gaanu saniini gaanu saniini.